maani wanti sun akka mana hojjetani ooyiraan akka mana rabne minaan alaa hin guuramne minaan siis hin haamamne maal fayyada ijoollee maas maal taate namta'e maal hojjeti ijoollee maas sun wanti maas sun hojjetu maani akka maalitti guyyaa tokko guyyaa wanti mana hojjetamne maani aboo maali kanatti natti himteerta kana nama bilbila kanatti gochuu barbaadde maa maani rakkoo kan maal barbaadde apa mana lagi assalamualaikum Rabbi ini waan kana nama kada waan kana inta lagi tadi ni itu kana nafsi jalan kun masih qaama keetillee himee sillee sihirris waa takka faayidaa hin qabu natin ta'e shek natin ta'e natti dodoma barbade waan sitti hoyti bar anafsi kun yoo wal gorsine karratti wal deefane rabbiinis ni jaalata nulle immoo waan gaarii karaa gaariirratti wal deebisuu qabna malee kanurra kaamille kan karaa gaariirratti wal deebisuu qabna natti nu barbaadde deema kadhatti himte haraama ta'uu natti himtani haraama bara kana ayye haraama taate guba jirtu halaala taate dhugaa jirtu nagaade masjidni rabbi kullaa ta'eera ilmi namaa adaan itti bahe dibahuu baate waamamuu baate masjidni rabbi as dhaabatee dhaabatuu baate wani jiru dhaba qalbiin namaa hedduu ilma namaa qollofamtee jirti kanaaf aalimaan namni diin bira jiru namni sheekaa namni waa'ee diin kanaa beeku nama bakka jirutti deemee barbaade waamee waamicha gochuuf gara diinii gara amantii akka dhufan gochuu irra jira bakka du'aatitti bakka cidhaatitti bakka ilmi namaa wal ga'u hundatti deemanii daawwaa godhuu qabu kanaafuu deemee ilma namaati bakka jiru haraama wanni kun maasiyaarraa fagaadha wanni kun halaa waan akkana dalagaa jennee sun gorsa gochuutu jiraata malee masjiida duwwaa qabannee dhiibbee ibaadaa masjiiduma qofa keessatti goonu tokkumatti masjiiduma keessatti daawwaa goona jechuun illee hin bareedu kanaafuu namni hundi bakka deemu bakka hundatti bakka arge hundatti maasiyaa yoo arge kanarraa maasiyaa wanni kun maasiyaadha jedhee namarraa dhowwuu qaba waan jibbamtu hundarraa nama fageessuu qaba nama dinniinuu qaban يا نور العين يا نور العين يا خير الكل يا باب الفتح يا رسول الله يا نور العين يا خير الكل يا باب الفتح يا رسول الله يا نور العين يا خير الكل يا باب الفتح يا رسول الله Rabbiinis ini waan kana nama kadhaba waan kana hin dalagine dhiisu fira hin artisi jalan kun maasii qaama keetillee himee sillee sihirris waa takka faayidaa hin qabu natin ta'e shek natin ta'e natti dodoma barbade waan sitti hoyti bar anafsi kun yoo wal gorsine karratti wal deefane rabbiinis ni jaalata nulle immoo waan gaarii karaa gaariirratti wal deebisuu qabna malee kanurra kaamille kan karaa gaariirratti wal deebisuu qabna natti nu barbaadde deema kadhatti himte haraama ta'uu natti himtani haraama bara kana ayye haraama taate guba jirtu Seni ta'i sheeka har'a wanti irraa nuu himtan yookiin immoo wanti irraa akka nuu haasoftan barbaannu keessaa miidhaa yookiin rakkina sigaaraan fiddu akka irraa nuu haasoftan barbaannu. Wanti biraa tasuma yookiin wanti daawwan biraa tasuma waan hin barbaanneef miidhaa sigaaraa qofa akka irraa nuu haasoftan barbaanna sheeka. أعوذ
بالله من الشيطان الرجيم miidhaa sigaaraa ولا تلقوا بأيديكم إلى التحلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Lakki rakkoo sijaaraan qabdu osoo hin taane ani faayidaa sadii akka qabdu beekamu. Tokkoffaa namni sijaaraa dhugu dafee hin dulloomu. Lammaffaa sareen isa nyaattu. Sadaffaa hattuun isa hattu. Kana jechuun dafee hin dulloomu jechuun bakka dullummaatu hin gahu yoo sombi isaa tuqamee aara sijaaraatiin du'a jechuudha. Lammaffaa sareen isa nyaattu jechuun yoosuu dadhabee uleetti hirkifatee deemuu waan jalqabuuf sareen nama ulee qabutti hin kalooftu jechuudha. Sadaffaa immoo halkan guutuu qufa'aa waan buluuf hattuun namichaan hin rafnee jettee mana isaa seenuu hin dandeettu jechuudha. Siif deebi'ee natti fakkaate. Yaada kiyyaatti. Jannata keessa wanti hin jiru jaani? Jannata rabbii keessa wannummaan hin jiru. Inumaahuu waan ijji namaan argin, waan gurri namaa hin dhagahin, waan qalbiin namaa hin yaadintu jannata keessa jira dabalataan inumaahuu. Egaa wanti hin jiru ta'e jannata keessa sigaaraan jirti. Sigaaraan hin jirti garuu ibiddatu hin jirre jahannam hin dhayxee qabsiifatta.